عليكم السلام. جافي كيف نجي فيا؟ الحمد لله نجا الحمد لله. جافي كو أكم أبو فيا كان جت واي بانكي أنا جلاتا بلاش. آره mana tunggal lama gara makana tu ciri egalai mana ki ne torki nindara gu. Sagantara kam ture? Mal di gon? سكنتاني يا الحمد لله ومان جلو. أنا باين اللي نسيني أتو بقى غاري غاري ليش Ya? غاري لو ما يشوا لقى الحمد لله. Mali jirtarre mal murte tita. متى كمال مرتسنا بقى رتا توري أنا باين اللي دفني أو كيسا باني الكنانجا ساتي أنك أوروبا ساتي توقف ليك أفرطان نامني تراباني نرد أبسيسه. نمني وادا غاليرا أنا بايت وادا غالي هنگيته سي فنانا ميجرا Aishi. أكاسي جافي كو ديفا من عفكو ديتي وبليسا كو واقعيون ربين توكيتش ألان سيافا يسو ججان مال بربادا ماتي أكا جافار مال بربادا أورومون مال أكا سيف كود بربادا لايك مال برباد اتميمي أوروموني أكاني بيجتنا قلشارة كوتين ولا أغرسيسون بربادا كم براونتا نمرة برباد نجروا كان نمبر برباد بيجالولا بيجالي بيجتي عالمو بربادا عالمو تشون هذا كوتي ورركي أشتى تكجيا فرنتو كوتشتا يدي بيوم بربادا Biyya faranjii kana dhugannoo ta'ina maali maqaan isaa TV ta'ina TV'n dafee mul'atu bar yeroo tokko reedii TV'n dhukkubsatee waggaa sadii dhugannoo isaa dhabame. walumaa galatti ani waggaa guutee hin jiraammu. Aishi. Yaa'uudha. Yaallinti hin argamne stiil iskaawun duras bakkuma mana hakimiin deemaa yaa'u. Waan tokko argamaan jiru anis immoo ergin hojii dhaabee gara ji'a 8 ga'een jira. Kiraayii manaa Awureelii birrii 550 kaffala. Awureelii mana magaalaa gatiin jijjiiree fi manni kun mana mangistiiti miti. Kanaan dura mana mangistii keessa jiraataa ture. Magaalaan amma keessa hin jiru. Haaraan dhufee jechuudha magaalaa kan arginu fi waggaaf ji'a 5. Nama ekstiraarraan kireeffadhe mana gurraachaan jechuudha. Really. Mana mangistii ta'e mangistiin na gargaara hanga ta'e. Yoo illee hojja lagaan dalagne illee mangistiin wicatee birrii 200 yoo na gargaare an birrii 250 yookiin birrii 300 waan akkasii ofii kootiifan kaffaladha. Amma immoo ergin hojii dhaabee kuni mana ekstiraati. Ekstiraarraan kireeffadhe amma mana kana jechuudha. Inni jaartii isaa bira taa'aa mana kan saammoo naaf kireesse jechuudha. እና ሞ mana hakimii namoonni baay'ee waan hin beeknetu jira mangistiin si gargaaraati biyya kana keessa jiraata yoollee hojii dhabdee teessellee mangistiin si gargaaraa jedha mangistiin nama hojii hin qabneef tokkoo fi birrii 550 yookiin birrii 600 kenna kiraayii manaan 550 kaffala maabiraatiif bishaan maleedha jechuudha ammoo bakka hikimannaa gaafan deemu harka 100 keessaa jechuudha harka 20 harka 30 natu kaffala Sinigale. እና ካናዳ ሰናፈን መተ ኦሮሞ አንቺን ቆዩን በርባን ኦሮሞ ደመለ ኦሮሞ ከለ አንቺን ቆም በርባን እንዱበኔቱ ዩአን ዱፌ ወላሂ ቪዲዮ አፉር ጋፈን ደለጌ ሙጫ ማልታቴ ሁቀት ጅራኒ ኮሜንት ጀረት ባየና በረስኒ ጀናኒን ገዲ በኤ አከነ ዱኩቡ ዱበዴ ማለዩን ማለቀዩ ገርጋርሰዩን በርባዱ ቱሪያን ወላሂ ማሊፋ ነው በከምቲ ቀቡ ተቆ መቃንኪ ያከኒ በዱን በርባን ጊዜ ኮሮና ሳኖ አሲሊያት ይወርግቴርታ ገበ ኦሮሞን ሲገርጋራ ጀናናን ነገርጋሪና እንደለጋን ቀበን ጀደ ዙንኳኒ ሳማቲ ሚቴቾዳ ኤኮ አማቲ ኡመኬ ኢላሉ በርባዳ ኡመኬ ብራ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ዋኖ ፊ አከሲምቲ ዋኖ ፊ አማ ደጌተነ ፈካታ ዲማ ጃፈር ከና ኤርጋ ሃሰው ኤገለ ቡቡሌ ቱሬ ጅራ ወሉማ ገለቲ ዲቤን ኢሳ ቢየ ኬሰቲ ወያል ከራ አዳቲን ያለሜ እንደደበሜ
amma wanti barbaadamu yoo jiraate biyyatti galchanii karaa amantiitiin haa ta'uuti karaa aadaatiin haa ta'uuti yaala argatee yaala kana akka inni fayyu barbaanna. Galuu barbaada mucaan biyya isaa galuu barbaada ummasaa laaluu barbaada maal gochuu qaba. Qoy miti hafitadhu yaada kiyya hafitadhu qoy maatii kee kanaafuu asli kaleessa. Dhukkubni Jaafar kun yoo inni TV'n taane namaan beekumaa jedhan jira. Irra deddeebi'i manota yaalaa dhukkuba TV meeshaa dhukkuba TV mara yaala anas hin jedhe. Ani maan reedii hiriyaa reedii ture barkoo isa wajjin tasaqayyaa ture. Waggaa 3 dhibee isaa wallaallee garaa keessa bakka meeqa ciranii tirfi ajjati yaanii maal jedhanii amaliyyaa meeqa godhanii asii Dr. Naafiyaad geetuu fa'a gaafannee uuma tokko wallaallee dhumarra eegganni dhuunfaa TV nuti bari dawaa fudhannaan hin fayyamu caa waggaa 3 duudhaan jiru. Akkuma Jaafar kana uffatu makkeessatti dhumee nyaata jibbisiisaa maal jechuun danda'u mirqaanan qabu ምናምን dhukkubni akkanaa kun yeroo baay'ee TV ta'a. TV dhukkubsataa jiru amma namoonni baay'een harka namaatii jiran ta'uu danda'a ta'uu dhabus mala. Gochoonni harka namaatii fi dhukkubni harka namaatii fi ka TV garagara mallattooleen si garsiisan. Waan sanirra dhaabbadhu yoo amma harka namaa taate fi yoo TV taate mallattoolee dhukkuba harka namaa namni siirii nama godhu maal sunii fi ka TV kun guyyama guyyaan gasoo fakkiiroo masiboo hamilee nyaataa qabda hamilee taphachuu kolfuu maal dhabda irriba dhoo waciisa si kutaa yoo fedhe si furta minaamin kunniin TV guyyurraa kiiloon kee irrataa deema. Akkuma yaadatti deeggartoonni kee asli Dr. amma asli amma akkanumatti lafaa kee qoricha deeggartoonni Jaafar baay'ee jalaan kijibin jira jiru ayyaaduma kennaa jira akka yeroo baay'ee namoota dhukkubsatan arguuf itti dhiyaadhu tokkotti waan si dhukkubu rabbi sirraa haa furu moor amma miirri nama kennaa baay'een harka namaati jedha. Akkaataan fuula keetirraa viidiyoo kee olaalu mul'atu immoo harka namaa natti hin fakkaatu waan kanaaf mee yoo danda'amee dadhabe onnoo kanallee sirriitti irra deebi'u qorachiichumaa fi dubbadhu asli galatoomi kaleessa sagantaa si waliin qabannee sagantaa sanii neetworkiin kan kee akkas rakkise hin beeknaa nuti quba qabnaa namoonni baay'een ajandicha nurra harka jijjiiruu barbaadanii nuti immoo manuma Jaafar bannee keessaan walii bilbilee sillee atiin ilolleen si argee innilleen si argee jira. Kanaafuu hangi tokko alhamdulillah akka eegnetti miti ka eegne olittuu nu milkaa'ee walumaa galatti tootaalii waan argame iluun booda dhufee dubbachuu hin danda'a. Booda immoo Jaafar akkamitti akka sibira seenaan hin beeku booda immoo sagantaa qabannee jirra namoota hin dhagahini akka dhageessa namoota yoo gad xiqqaatti gara nama 2,000 itti ture namoonni ijoolleen teenya gariin cinaan dhuftee ciraan hin hafte haga tokko qarqaarree jirra. Kanaaf booda irratti yoo atilleen irratti argamte sagantaa san bareeda jechuu barbaadeeti. Aboo ani Jaafarii miti nama kamittuu sharrileen qabu sagantaalee nama jirumi wallaahi kun rabbi addunyaa akhiraa naa hundeessane wanna waa'ee fanne jalaa tabalaashee banni kiyya turkiin qabu kalee dhuhuudidha boqonnaadha amma ganama kanaanuyyuu mana bullee subii sa'aatii namatti dhaqee teeleen dhufee ta'e nama naa sirreessanii deeman maal godhamaa ani ol guddatu manuma baneta yoo guddate kunuma kamitu dolara dhibba lama kennan dammo la Jaafar bichakkinበት ወደ የለኝም ወሬ ዋና ከትያ ረቢ ፕሊዝ ሸሪቶ Jaafar daba ወዳች ከነ ኢታና ባው ተረጋጋ አዱበት ነው ባው አን Jaafarin ኦፊ ከሰንደቀ ባረሰፊያ namni hagaana Jaafar iku kamenjiru akka gandaa tu afurane be famous mojimma tokko ka Jaafar video hojjete tokko fidaan keessan nama meeqa kadhe isin galemi naman aartina ofille gaafa mana amara itti sagantaa qabanii bikko baran nama kuma kura jaarratti dhaqee nagalchuu didanii achi isin galemi ere intina denna homa takka gochuuf hin danda'u osoo akka kophaa kiyyaasitti waa gochuuf hin danda'e ani na argaa maal kanallee nama godhu miti waa'ifan najala tabalaashee ani wallahi kaleessa isa dhugaa rabbiin argu jechuudha waa'ifan najala tabalaashee manni kiyya neetworkii hin qabu
daataa moobaayilii hin dalagu. Obboleessa keenya Jaafarii Rabbi haalaaf fayyisu. Yommootu hin gargaaraa jettan immoo hina. Mee amma kun nama 40 jira erga birrii as erga. Isin galee uuma sababattanii nama arrabsuuf hin deemina. Mucaallee Rabbi dhukkubsee Rabbi irraa fuudhu du'aa godhaafi. Sagantaan eessatti qabame hoo? Sagantaa mana isaatiitti qabanne booda sa'aatii tokkotti hafanaaf fakkaata. Akka Itoophiyaatti sa'aatii meeqa jenne Jaafar? Akka Itoophiyaatti sa'aatii 2. Zizo garuu maaliif mana asli ammumatti hin ta'u? Qoy waan ofiin jedhiin qoy maaliif mana asli hin ta'u ammumatti illee? Maayini rakkinichi? Manuma isaa san gora asitti uummanillee koomentii jedhan arrabsuu jira soba jedhanii akka inni fayyuun barbaadu jedhanii chuma dhaina. Dhiisisanii ati nama si beeku asli. Dubbiin akkanaa nan jibba maali? Asli lama si beeku. Gargaarsi giddilleen ta'u. Wallahi Rabbiin adagaa konkolaataa natti abuusu waa'ee fanna jalaa tabalaashe. Dhiisi asli dhiisi natti beeku. Asli nuti kalee bara guyyaa guutuu asli bara ati guyyaa guutuu akka laayinii gubbaa hin jirre nuti ragaa sii baanaati rakkoo ati si qunname kana dhageennee jirra aga turutti nimin. Akkam goraan maaliif arrafama qooyee akkam goraan? Namni si Jafar Dagaleetti hin qabne. Namni si dhugaa Rabbii namni Oromoon tokko nama arsitiif akkasitti illee kadhachuun hin barbaachisaa miti ilma is so fucking annoying. Kanarraa hafeen immoo mucaan siirii jettan ittiin goone dawaa jettan ittiin goone. Ere Jafar baxaan meewwaddoonnaa goddenyaa no isin dura beekaan maal gochuu danda'a kanarra waan irraa fuudhan taate osoo waan humna kiyyaa qaba danda'e irraa fuudhu taate amma irraa fuudha. So ammallee wanni an jechuu jiru dhageeffadha. Obboleessa keenya Jaafariin gargaaruu yoo warri barbaadan booda sa'aatii 4tti bakka sagantaan itti qabame walumaan dhaqa anillee waa ifaa sirreeffadha hin dhaqa. Gargaarani. Kanuma bakka. Yoo fedhe siinii kanaayyuu an itti haa godhu morkuma kiyya bayaa fi isin. Rabbi isa haa fayyisu. Jaafar ani waan tokko dubbachuun barbaada. Ilaal mana saatii mana asliitiin kana dura maal jennee sitti fakkaate. Asliin dhufee Jaafariin dhukkubamee jira. Obboleessa kootii akkamaa goonu akkamitti gargaaru jedhee uummata Oromoo sassaabee haasaa ture jechuudha. Ani immoo maal jedhe mana kee hin ta'uu taanaan ilaak mana kee haa dhufu mana kee gargaarsa taanaan mana kee haa gargaaramu. Sinaan mana Oromoon illee baay'ee kan sinaan mantu mana kee yoo ta'edha. Minaamin jedheen ani illee dubbadheen ture Jaafar. እግዚአብሔር ምስክሬን I swear to God ani illee si bilbileen ture Instagram irratti innaaf hin kaafne malee gaafa tokko nama ijoollee nama qulqulluu lubbuu kan qabdu akkasitti jechuun sirrii miti. Inni tu mana isaa banee akkamitti haa goonu akkamitti haa gargaaru mucaa keenya akkas jedhee sheekotaallee dhufanii maal jedhanii waan namni meeqa dubbachaa ture namni meeqaallee isa haa fayyisu waan meeqa jechaa turan jechuudha. No, it's not it's not nice. It's not in conflict. It's not. Walumaa galatti asli kenna. Ummati commenti barreessee si arrabsu kun ummata waa godhuu miti osoo waa godhuu barbaadanii kalleessa nama 2,000 irratti nama waa godhuu danda'anii amma warri si arrabsee warri si xiqqeessuuf deemu ijoolleen nan beeyne warri na fakkeenyaaf amala kiyya beekan osoo nan gaafatin wallahi warra maqaa kiyyaan Jaafarii birrii ergee risiitii na ergee jira asirratti isin agarsiisuu danda'an iskiriinshaatii ani baay'ee warra na jaalatan baay'ee qaba ka osoo an gastiisan hin dhaqin waan an hafeef hin beekin bakka yoone nagaan shaggiroot no jedhee nama galche jira amma ijoolleen kiristaanaa isuuyyuu ta'e namiti ba kolkola jala maqaa faate binti islaamii fi binti maarree qabattee aduu namiti ba isaayyuu oromummaa malee ijoollee amantii walitti hin qabne wallahi. Jaafar by the way namni si jaallatu namni si wajjin kan dhaabatu gargar baasuu qabda by the way. No argeen jira isa ilaalaa jira. La barreeffama kana dubbisa ol tare qoy. Gadde bisa qoy. Akkamitti gadi qajeelcha. Ilaalaa jirra asli wama rakkoo hin jiru abshir.
ammas koo aslikiya barreeffama kana dubbisi maal jedha wallahi ana barreessefi maal jedha kunam quban qabu akkami naguma ay asli akkam jirta maqaa keetiin Jaafariin gargaareera jedha galatoomii jedheen ulfaadhuu jedheen maanaan ergini nama namaan jedhu miti kunaan barreeffama kiyya laalaala still ana miti warroonni natti dhiyaatan waggaa dheeraa na beekan akka an haasidummaa namaan qabne gammachuun obboleessa Oromoo tokko akka na gammachiisu warri beekan kumaatamaan jira